Keeboor Multimedia Production. الذي زين السماء بالنجوم وزين الأرض بالعلماء وزين العلماء بالمتعلم وزين المتعلم بالعلم وزين العلم بالعمل وزين العمل بالجزاء، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحباء والأخوات والأمهات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maashaa Allah, baga Rabbiin guyyaa qophii akka miidiyaaleen keenya nu qopheessanitti qophii sadaffaa Al-Ishraaq kan sagantaa sadaffaatiin isin ga'e isiniin jechaa, amma immoo insha Allah azkuru lakum insha Allahu ta'ala min fadaa'ili al-Qur'aani. Insha Allah, obboleewwan kiyya, Qur'aanni sadarkaa isaa sadarkaa kalaama addunyaa keessatti yookaan haasawoota biraatiin adda ta'ee argama jechuudha insha Allah. القرآن كلام الله وفضله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. قرآني ni caala jechuudha. Haasawaalee silaa isin dhageettan, sawtiilee isin dhageettan hunda, akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala uumamtoota kullii caalutti, Qur'aanni haasawa silaa argamu kullii caala jechuudha. Qur'aanni addunyaa keessatti kalimaalee addunyaa keessatti argamtu kullii kan caalu jechuudha. Ammas edaamaan Qur'aanni mucjizaa mustamirraa jechuudha, kan dhufaa fi lufaanis isan dadhabsiifne, kan ammas shaaruun dandeenye, kamartinuu dhufaa irraa fudhataa lufu jechuudha. Qur'aanni subhaanahu wa ta'aala maal jedhan Rasulli alayhi salaatu wassalaam في الحديث البخاري: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Caalaan keessan nama Qur'aana qara'ee nama qaraasise, nama baratee nama barsiise jaan. Har'aan tana, obboleeyyan kiyya, akkuma waliin daawwachaaf argaa itti gammadaa jirru, barattoota keenyaa fi kan Qur'aana qara'anii, akkasuma ammoo barsiisota keenya kan caalaa dalagaa dalaganii nuuf argaman ni argitan hundi keenya. Kanneen ammoo miidiyaalee garaagaraa irraa nu hordofaa jirtanii fi kanneen bakka kana dhuftanii nu hordofaa jirtan, anis insha Allah yoo Rabbiin olaane fedhe bu'uureffadhee saganteeffadhee har'arraa ka'ee nama ammoo Qur'aana qara'ee nama qaraasistaa jettanii niyyaa fi akkasuma ammoo tuyyuu immaa qabaachuu qabdan isiniin jedha. Maaliif jennaan, caalaa dalagaa waan taheef jecha. Kulliin keenya dalagaalee duniyaa keessatti argaman, dalagaalee duniyaa keessatti argaman kan irra caalaa ta'e dalagachuu yaanna waan ta'eef, dalagaalee silaa akhiraa caaltuu taatee nu argamtu maal dalaguu qabna jennaan, dalagaa caaltuu taate dalaguu qabna jechuudha. Ilmii baratanii nama barsiisuun, Qur'aana qara'anii nama qaraasisuun caaltuu dalagaati jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wa aydan, kun ammoo yoo ajrii ammoo barsiisiinsa isaa tahu, baratanii barsiisuu isaa tahu, ka ammoo isa qara'u hoo akkam yoo jettanii ilaaltan, qaala sallallahu alayhi wasallam: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. Namni ammoo tuyyuu Qur'aana irraa harfii takka qara'e dachaa ammoo 10 toltuu isaa argataa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf insha Allah, obboleeyyan tiyya, namni harfii takka qara'e sawaabni isaa meeqa taha? Ibaadaalee kaawwaniin akkam laata? Garaagarummaa qaba moo garaagarummaan qabu? Akka waliin dhageenye argaa jirru kana. Waayidan, ammas ammoo tuyyuu ziyaadaa dalagaalee teenna tawaajibaati jechuudha. Warroonni Qur'aana hordofanii qaran ziyaadaa dalagaalee teennaa tawaajibaati Qur'aanni jechuudha. Ammas caalaa dalagaati jettanii naa qabattan. Waayidan, ammas Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hogga fadiilaa nama Qur'aana baratee haffazee keessatti nu odeessan maal jedhan jennaan, مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ مع سفرة الكرام البررة. Qur'aana warri qara'ee haffazee ammas jedhe warroota malaa'ikaa ulfaattota qulqulloota wajjin tahoodha jaan. Sadarkaan isaanii maasha Allah hagana fagaata jechuudha. Wa aydan, ammas namni Qur'aanni osoo isa dhibu deddeebi'ee dacha dachaa to'atee ammas. Dhibiisumaa wajjiin odoma isa dhibuu Qur'aana hifatee irraa hin galle, dhibiisuma isaa sanii wajjiin jajjabaatee qara'e, sadarkaan isaa maaliidha, ajriin isaa maaliidha jettanii hoo kan laaltan taate, lahu ajraani ja'an Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ajrii ammoo tuyyuu waan isa qara'eetii fi ajrii waan isa dhibeellee ni argataa ja'an Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, hogga hadiisa Bukhaarii Muslim keessatti nu odeessan jechuudha. Ammas وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا. Qur'aanni subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa jiruu duniyaatitti dalaydee qofa as si biraa hafu osoo hin taanetti, dalagaa aakhiratti illee si ceesisu jechuudha. Maal tahee Rasuulli hogganuu himan hadiisa Muslim keessatti, Qur'aanni ni dhufa guyyaa qiyaamaadhaa saahiba nama isa qara'e wajjin, maal ta'e, magantaa isaaf dhaabatee dhufaa jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ammas kama روى سفيان نواس بن سمعان: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاء رسول ربي دقه جرا، يقول: يأتي يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون. Qur'aanni kunii fi warroonni isa qaranii ammas Qur'aana kanatti dalagan ni dhufan guyyaa qiyaamaadha. Suuraaleen silaa Qur'aana keessatti isaan jiruu duniyaatitti qaran isaanii haala ammoo tuyyuu moramaniin, haala isaanii ammoo shafa'aa dhaabatanii Rabbi bira isaanii dhufan je'an, subhaanallah. Kanaaf insha Allah dalagaalee teenna tan silaa akhirattis duniyaa dalagannee duniyattis bu'aa nuu qabdu, kan akhiratti illee nu biraan hafne itti fuufnee, akkasuma ammoo ilmaan keenyas irra guddifachuu qabna isiniin jecha. Ammas fakkiin namticha Qur'aana qara'ee keessa isaatii hin qabne maali yoo jettan, subhaanallah, namni Qur'aana hin qabne qalbii isaa keessaa darajaan isaa maali yoo jettan, عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذين ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، akka mana onaati jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni Qur'aanni onnee isaa keessa, qoma isaa keessa hin jirre, manni onni maal nama xaqqama, duwwaa wam takka keessa hin jirre, namni Qur'aanni ammoo tuyyuu qoma isaa keessa hin jirre akka mana onaati jaanii hadiisa sahiihaan nuu himan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf insha Allah haawwata tiyya, obboleeyyan tiyya kan bahaa dhiha jirtanis, kan ammas asitti haflaa kanarratti argamtan, amaanaan nuti walitti dhaamannu Qur'aana nuu cimsuu, bakka jirtanitti Qur'aana nuu jabeessuu, zikriilee nuu jabeessuu, sagantaalee Qur'aanaa, akkasuma immoo bakka jirtanitti dubartiin qooda addaa hin qabdu waan taheef jecha, qoodni isiillee qooduma dhiiraati. Yoo dhiirri azzabame isiinis ni azzabamti, waan dhiirri azzabammaa asi tokko dalaynaan. Akkasuma ammoo yoo khayrii daladallee akkuma isin agartan wanni isii daangessu hin jiru. Khayrii san irratti jiruu duniyaatii fi akhiratti illee ni milkoofti jechuudha. Kanaaf insha Allah waan na dhageeffattaniif galatooma, ulfaadha. Ammas guyyaa Rabbii walitti nu deebise walitti dachaanaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi. Keebor Multimedia Production.